Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu, bakka isin jirtu nageenya haa jiraatu. Kulla turqaat tu'addii ilaa Roomaa jedha mammaayni keenya akkuma beektan. Amma karaa hundi chaanala keenyaa isin geessa jechuudha. Walumaa galaan hiikkaan zamana tana asiin duraa keessa mootummaan tokko itti aanaa ofii wajjin osoo nyaatuu sikkiinaan quba ofirraa muree. Yeroo baay'ee itti aanaan mootummaa kanaa wajjin deemu, waziirri itti aanaa kanaa jechuudha. Yoo namni waa balleessus kheyrumaa jedha. Kheyrumaa. Yeroo kana itti aanaan mootummaa sanii laalla fil amri kheyruma jedhe. Kheyrumaa fi jennaan harka kiyya umuruun kheyriidha. Qabaa. Inni gammachuu qabaa hidhannaa dabarsaa gara mana hidhaa jennaan kheyrumaa fi jedhee ammas laalla fil amri kheyr jedhaatuma gara mana hidhaa sanii deeme. Nadhii isaan jenne warwaan. Yeroo kana guyyaa muraasota erga turanii booda ammas ammoo namni olii gad deemaa karaa wayii deemanii, karaa yeroo deeman kanatti waraanni marsee ajaja kennamee jira. Gazema duraatu mootummaa fi ittaanaa mootummaa hin tuqinaa, kaawwan fixaa, jara lamaan qabaa nu fidaa jedhanii waraanni ajajame jechuudha. Sana erga qabanii silatii waan gabbaramuudhaaf dhiyeessuudhaaf, walumaa galaan dhiiga buusuudhaaf, jaanni jettiin afaan Oromootiin namni kenna jaanni jedha, waan dhiiga buusaniif, walumaa galaan jaanni saniif dhiiga buusuudhaaf walumaa galaan isa qopheessan guyyaa san jechuudha. Yeroo kana yoo laalan qubni isaa tokko muraadha. Qubni isaa muraa erga ta'ee gadhiisan jechuudha. Walumaa galaan wanni akkasi silatii guutaniin hoolaa ta'us, waan gurri tokkollee yookaan eegellee citaa hin qabne, walumaa gala waan qaama hir'ina hin qabnetu silatii kennama. Yeroo kana isa gadhiisanii akkasi galee hidhaa naa baasaa, hidhaa baasan. Akkasitti ayyuhal waziir, ani khayrii guyyaa san ati jette arge, qubni kiyya cituu guyyaa ati khayrumaaf jette san waan san naaf hin galle, garuu argee jira. Yeroo hidhaa gara hidhaa qabaa naa oofaan jedhu khayrumaaf kan jette san atoo khayrii maal argite jennaan, osoo an si bira raadhee qubni kiyya citaa miti, ana qabanii silatii saniif dhiiga buusanii deemuun kiyya khayriidhaa fi walumaa galaan wanni Rabbiin namaaf namatti fidu hunduu khayrumaaf yoo jenne, Rabbiin niyyaa kee waan badaallee haa ta'u khayritti si jijjiira jechuudha. Bakka gabrichi kiyya ittiin abdate jira jedha. Hagam Rabbii kee abdatta? Wanni Rabbiin sii filatu hunduu khayrimaa. Rabbiin yoo sitti aare si mokkora. Yoo si jaalates ammoo si mokkora. Kijibaan jedhina, ammas yoo mokkoramtee jaalatte sirraa jaalata. Yoo mokkoramtee jibbites sirra sitti dallana. Izaa ahabba abdan ibtalaahu faman radiya falahu rida wa in sakhata falahu sukhtu. Rabbiin nama ofii jaalate ni mokkora. Kan jaalates ni mokkora. Garuu mokkoree ka'ee yoo inni jaalate irraa jaalata. Ka jibbes ni mokkora. Garuu ka jibbe san akkaataa itti mokkoruu qabaa. Gizee mokkortiin dhufte ammoo deebisaan hin dhuftu jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota kiyya, asumaan yuutuubii gurguraa barbaadaniif irraa gaarii yuutuubaa nama wayittuu yeroo tokko hin beektanii caaltuu bakka qarqaaree namni hedduun qarqaaree jira jechuudha. Mallaqaan qarqaarees ni jira, ka ammoo raashiin afaa bitee yeroo san fidu jira, ka waa hedduu jira. Walumaa galaan haga qarqaaran namni hundi qarqaaree jira. Mana kireessinee fi haga ji'a 3, ji'a 4 walumaa galaan bira qarqaaraa turre. Walumaa galaan achii anis ammoo osoo jedhu chaanaala wayii namarraa bitee, chaanaala guddaadha, subscribe gara 10,000 wayii, 11 wayii qaba, walumaa galaani 11,512 naannoo kana qaba. Irratti dalagattee ofiinuu haa masruufuma yeroo wayiitiif ofiin haa dandeettu dhee wazee san bitee fi kenneefi. Almuhimmu, walumaa galaan erga nuti achii baaneeti irra gad hin dalayne jechuuf jedhe. Walumaa galaan ammaaf immoo yoo nama itti argite gatii ajaa'ibaatiin naaf gurgurinaan jettee turte, saniifuu gatiin isaallee asitti isinitti himu keessaan isin himaa. Garuu ammoo gatiin isaa subscribe 12,000 qaba jennaan waan gatii saniin seenaa wanna gatii xiqqoo. Xiqqoo rakishaa yookaan subscribe 1500tiin isinii gurgurama. Na dubbisaa isiniin jedha. Gatiillee isinitti ol kaasee osoo hin ta'in gatii madaalamaa ta'een isiniif kennama. Salaam alaikum.